Lina, kam jirta fayyaadha? Fayyaadha alhamdulillah. Ho, fooziyaa wajjin jirtaa iyyuudha? Waan nama dhibu fooziyummaa wajjin isin barbaadaa ture. Fooziyaa, salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirta fayyaadha? Nagaa alhamdulillah. Laga nagaa taate. Lina waa ta'u akkam fayyaadha? Fayyaadha moo beekama ta'a? Nagaa kootti alhamdulillah. Maal naguma nu barbaadde? Nagumaan isin barbaade isin lamaan irratti wanti ta'e wayii haasa'amaa jira. Waan ta'e wayii ijoolleen natti hin ta'innaanii amanuu dadhabee maaliif ani hin gaafanne jedhee waan nama dhibu yeroo guruppicha ilaalu fooziyaa jedhu tarii dhageessee naada walti modhee moo keessatti immoo si argee narkaa badee nama dhiba guruppicha irra yeroo isin nagachitanu na dhibe. Maanni iyyuu lakkee ani wallaa ijoollee manaa taa'aadha fooziyaadhaan. Ida waliinaan biizii jedhaa yoo cimmaa nam fideessi galchee beektaa yoo dhuftee magaltee Fooziyaan kan fooziyaa irraa jalqabna fooziyaa dhiifamaa wajjin waa si gaafadhu. Fooziyaan egaa dhiifama naa godhe ittiin dallan immoo waan hin dhagee jechuun egaa tuun miidiyaa irratti fudhadheen bahin jalqaba abbaanaa sobsiisaa abbaa sobsiisee keetanii fudhee miidiyaa irra ba'a. Toleshi fooziyaa ati kamisa darbe ijaazaa baatee turte? Lakkii waan hin dhageen si gaafataa jira waan ta'eef natti mufatiniiti natti mi seerumaan kamisa darbee baangaalee wajjiniin akkas akkasanii yeroo jarri viidiyoo ati waraabbatte ta'ee jalatti waraabe ta'ee viidiyoo footoo keetiin biriyaa ta'u maala ta'u hin beeku natti ergamee fooziyaadha jedhamee viidiyoo 90 natti ergame keessaa viidiyoo kee keessa jira kanatti baangaalii utaaltee ammatti wayii. Isa ka hiriyaa kee asoosiisan ture dhiifama naa godhi dubbee kee jalqaba nan qoradha beektaa yeroo waa dhaga'e hiriyaa kee yeroon gaafadhu hiriyaan kee footochi viidiyoochi akka kan kee ta'e amanteetti garuu immoo an footoodhuma kee iyyuu argeen beeku footoo kees viidiyoo kees nama adii kee jala jiru hiriyaa kee komentii olii kennitanu gaafadhe jennaan isiidha naan jettee naan ittiin himiniitiin jedheen kaleessa nan gaafadhaanii jedheen dhiisee baay'ee nama dhibaa isaa muuziqaa amaariffaatiin muuziqaa isa ka hiriyaan kee iyyuu baay'ee dinqifatte isinoo ijaazaan baatu akkamitti baangaalee wajjiniin akkasittiin tinaa taate isiinuma naan jette gaa isa tutaaltee milikitaa jilba baangaalii rafaa teessee shiishaa waan arge xuuxaa turtee. Lina annan erguun danda'a amma intilechaa asirratti erguun danda'an viidiyoo jechuudha. Footoo miti viidiyoodha. Toleshi egaa fooziyaa baangaalii biratti hin baaneetteetta mormiteetta waan ta'eef yoo viidiyoon kun si ta'e feesbuukii irratti maxxansa waadaadha. Tole galatoomi kalas kan kee xumureen jira amma si ergaa kan liinaatti deebina liinaa keenya. Isin hiriyaa keetti moo abaafattuu laata kophaatti si gaafadhu moo asumatti si gaafadhu? Tole liinaan keenya immoo waan ta'e wayii tokkummaatti hin ta'e mubaarakii natti bilbilee na cannaqaa jettee tokkummaatti himattee jechuu yeroo hin dhaga'u nanne he'an akkamitti warra obboleessa kootitti bilbilamoo guyyaa kamiina warra assalaamatuma iyyuu barreeffamaanuu
al tokko darbee salaamu alaikum siin jedha malee yeroo shanii caalu an salaamata yookiin yeroo sadii caalu salaamata kana siin jedhe tumi siin jedhi ilaalamee akkamitti yeroo kamiinaan bilbilee Lina naasee jennaan tokkummaatti mattee tokkummaan immoo maaliif na dhosse jechuu baay'een muufadhee jira nama dhiba garuu. Inni akkana siin jedhee waa dabaalamtee rasuulee jedhee Abbichallee sittanii maa? Wallahi abbicha fidiitii natti mi warabbal kaafa tokkee moo dakii gaafa duliinaan simteetii jecha akkanaa jedhiinaan kayyuu maqaa kee kaasiin. Anis sirraa eeyyamachuuf malee tokkummaa dhaqee nan gaafadha tokkummaa irraan fixa tokkummaa sittiin teettee yoo jedhee tokkeen nan dhossu nan gaafadhaani sirraa eeyyamachuuf naa eeyyamtaa tokkummaa irraa amanuu gaafadhu. Wallahi gaafadhu inni akkana siin jedhee sobbee walitti nama naguuf noo awuzu bitaa wallahi hin takkaayyoo kanan jenneani. Tokko isa kana inni tokko immoo galatoomi. Galatoomi hedduu galatoomi inni tokko immoo gaaffii inni tokko immoo inni badaa xiqqoosii kanarra jabaadha. Waan fedhe na gaafadha san dhugaa irratti nan du'aani wallahi yoon jedheera dee jedheeran siin jedha yoon jenne deemuun jenne siin jedhaan. Inni tokko nama wayii baay'ee jaallatti jechuun naga'e. Leenaan nama wayii wallahi baay'ee jaallatti jechuu dhaga'e na dhibee akkamitti jennaan akkasitti ani ragaadhaa wajjin natti himani beektaa ragaa waan tokko natti himani jennaan. Ragicha sila waan ragaa fudhu malee namni namatti mufata yeroo waa gaafatu ati maa inni kan na gaafattu jechuu danda'a sagalee kanaa jecha mee ragaa ergaa jedhetanii ragaa sagalee ragaa waan tokko kan fuudhee keetanii abbicha gaafadha yoonni soba jedhe ragicha itti erga malee calliseetu malafaa ka'ee naman gaafadhu. Dhiira jaallachuu moo shamarran jaallachuudha sila? Lakkii wallahi dhiira jedhani. Jaalala maali jaalala isa kan reendumaa moo kan obbolummaa? Lakkii boo jaalaluma isa cunqoo jaalaluma jaalala. Isi akkasin jedhanii Lina baay'ee jaallatta jedhanii ani ragaa si dhiyeessuu nan danda'a. Abbichuma si dhiyeessuu nan danda'a abbichuma si dhiyeessuu nan danda'a. Tole akkas taanaan egaa isin lammanuu dhiifama godhaati. Warra ragaa kanaa fidee guruppii kanarra isinii galchuu. Inni jedhe walumaa galatti namnati hin jaallatta jedhamee natti himame akkuma tamma jette tokkee irratti danda'a jetti jedhanii tokkeedhuma dubbiin amma isin sagalee keessan fudhadheen kee sagalechi immoo pranki taatanii jirtu walitti lamman keessan iyyuu akkasii natti mufatinaa dhiifama godhaashi. Foziyaan takkaa dhagees argees ittiin haasees hin beeku hadhuman argadhe guruppii irratti achumaan ani gaa waan kana pirankii isin waraabuudha dirqamee yoo eeyyama keessan ta'ee hin gadhiifamaa yoo eeyyama keessan hin taane immoo rakkoon qabu hin hafaa jechuudha.